Nama silkii kee qabate irra ba'uu. Wayyoo silkii. Maal rakkoo qabare? Masii bitu qabda. Seenaan tee sii bitti. Bittaa bitee? በቃ አሁን አሪፍ ነው። ነይ ውድ የተከበራችሁ አድማጮቻችን፣ በቃ አሁን sagantaችን ፕሮግራማችን ይቀጥላል። Seenaan mataa tolfataa jirti. Haati Seenallee dhufaa jirti. Jidduun sagantaan keenya rakkoo teeknikaatirraa kan ka'eef adda nu jalaa cite. እንዴት ናችሁ? ካሜራ lamaanuu amma fuudhaa jira YouTube fi TikTok ላይ። እዚህ ጋር copy link tap tap badhaasuuf wayii ምናምን godhu. ነው suufii ምናምን godhannuu suufii ምናምን godhannee ባለትዳር fakkaannu። ሁለታችን በቃል አይደለም ትልቅ ነው። Adde waliin ta'a kursii tokko qabna Sumayya. Suufii ምናምን godhannee ባለትዳር fakkaannu። በቃ mannoo ላድርገው። Bareedaam. Kaameraa isinitti jecha. ጀባ ቀይሬ እመጣለሁ እኔ። Eessa teettan baay'isa? Kursii irra teettanii lafa taa'ee interviitiin godha. Jalaa ka'i naan jedhaa jira. Girrisaa baay'ee qabna warra si jaalatu. Intaloon girrisaa baay'ee horatte. Asilee jalaa ka'i hin bittaniif yoo jaalattan. Yoo ana irra taa'u bara irraa ta'e naan jedhu. Yoo ani amma gizeetti hin jirre irraa taa'e jalaa kursii irraa ka'ee rakkatanii bar jirre. Yoo ati hin jirre kan kee irraa ka'e naan jedhu. Akkatti dhaabadhee haa ta'an. Dhaabadhu isin haa jedhu. Uummata Doktor Ayyaan. Ana moo isii dura beeytan. Yalla ta'ali kottu. Kottu itti jedha ayyu. Aarii keessan itti. Ija keessan duratti xiphiin isii maal jedhu. Tokkichi keessan koomentii jalatti waan badaa naan jettanii filafiitii keessan kanatti taphadha. Waliin lafa taa'aa. Intini gadi yoo kutte. Seenaa walakkaa haa teessu. Ayyee lafa teenya. Asii xixiqqoo. Kanaaf bareedee fiira. Seenaa taa'anii. Baabaa. Laa. Seenaa asirra taa'i. Mama asirra taa'i. Baabaan asirra taa'i. እሺ okay። ካሜራን አዞራ jechuudha. Garuu atas teessa. Garuu atas teessa baabaa biraa amma ammas biraan teessi. Ishee. أيوه. Ol ka'i kaaseen. Rabbashiin haasa'uu feetu? Harree haasa'uu barbaadde oduu jaalattaa miti? Xinniqa. Abbeesitti baatee bara oduu jaalattu kana. Leesh kisa oduu jaalatta. Ati mootummaa saddeettaffaa nugusa saddeettaffaa naa ta'uu barbaadda siin jedhee siin gorsine. Seenukko? Jirtaa? Amma kallattimaan gara keessummaa guyyaa har'aa haadha Seenati moo maqaa waamna moo taloo jennaan badaa nama biyya biyyatti waama. Akkam jedhee waama amma? Na harkaa gara qoy seenuu. Maal? No, achi miti. Simmeetii kee miira keessa bahi seena. Walaa miira keessa bahi xuruu miti. Ee biqilaa? Gaarii miti barsanii miira keessa seenuun kottu sirtaa baabur. La kaameraan nu fuudhuu dide beektaa? Osiqqi. Kaameraa haatee fuudhuu dide bara. أيوه Ramadaan guyyaa meeqa ta'e seenaan soomta? Qofa nyaatiin kaasii mootummaa taata baara. Si waraabane. Seenaan mootummaan taatu gowwaadhaa. Namni yaa'anii si waraaba waan ta'eef. ታይ ሴና ጨፈሪን በእናትሽ ሐራማትን warri ጨፈራ tureyyuu toobatara. Bareeda bar ጨፈሩ። Okay, ውድ የተከበራችሁ አድማጮቻችን፣ akkam nagaa fayyaa jirtanii? Naguma hin beeytanii kun doktorii nama waggaa 27 isiniif jecha baratte. Warri hordoftoonni Ummu Seenaa, maal jedhamu YouTube keessa ilaalu iyyuu bara. Hordoftoonni Ummu Seenaa, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Baga Rabbiin ji'a shaaru Ramadaan ji'a jaalatamaaf kabajamaan isin gahe. Doktoriin keessan kan duraan Aslii Boy, Aslii Oromiyaa YouTube irratti beeytan, akka carraa ta'ee biyya Chaayinaa waan tureef, aappiin Chaayinaa TikTok jedhamu tokko waan dhufee fi hoomaa waggaa 27 itti baradhe wayyaa jedhe, akka carraa toora YouTube kanarraa isin jalaa bade. So asumaani Ummu Seenaa subscribe godha. Namoonni doktorii kana beektan jechuudha. Abu Seenaa jedhan. Abbaa warraa isaaniitiin beektan natti fakkaata isin gala iccitiin baasu. Maaliif shamarran tokko tokko hin jirame kan qabu fa'a jedhanii yoo jettan comment jalatti akka jarraa waan miira keessa galta waan jiraataniif iccitii baasuu hin barbaanne. Subscribe አድርጉት. Intala kana guddisa. Haadhaaf ilmaa. Intalli isiin mootuu kunoo dhalattee baatii 7tti itti himte nugusa saddeettaffaa ta'uu barbaaddi. Subscribe አድርጉት jechuun barbaada. Viidiyoo kana mootu likeiin isa 10,000 yoo hin galle dhufee hunda keessan comment isii jala block isin godhashi. Gizee isin gara miidiyaa kiyyaatti illee dhuftan YouTube kiyya jala, Facebook kiyya jala, TikTok kiyya jala bakka hundaa dhabama isin godha. ጠላት ቋሚ ጠላት ናችሁ ማለት ነው። Namni ergaa doktoraa kan dhageettanii YouTube Seenaa subscribe hin goone. Egaan hordoftoota keenya, akkam naguma? Asiin ergaa dabarsinee fi isin araadaa ta'a kan warra isin hordofaa jirtan, maaliif isilleen asii YouTube ofirra fe'ataa jirti waan ta'eef araadaa hunuu lama talnoo isin hordoftoonni kiyya araadaadha du'anu. Amma kalatti maan haadha Seenaa, ati maqaan kee eenyu, dhaloonni kee eessaa jedha uummanni si baruu barbaadamee. Maqaan kee eenyu, uf ibsime, ati eessa dhalatte, maqaan kee eenyunni, yoom biyya kana dhufte? Mee sagalee ol fuudhii akka jaartii nama guddaa tokkotti uf ibsi. Kolfin Allahu akbar, kolfa gadhiifte, kolfa gadhiifte, uf ibsi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jarru himaarani bar maqaan kan koo akka Jamilaa ta'e argaa jiranii. Raamadaanni kunoo dhufee dhihaateera, nama gahee soomu Rabbiin nu haa godhu hunda Isa kan Ramadaanaa miti, gaafii doktoriin si gaafatan seeraan deebisi. Qoy, Hunda ree, qabda. Dubbisnee nama bar duran eebbisa. Qoraxaan deemin, dura uummanni kun kan hin beekne jira. Uf ibsiidha, ati ta'ee nuti Jamiilaa eenyuti maa? An Jamilaa Awwal Khaliifaa Ahmadin jedhama. Eessatti dhalatte? Jimmattin dhaladhe. Odeeffannoo tokko tokko akka ijoollee keessanirraa dhagayetti gizeen as faraarraanii intalli keennaa Bashaashatti, Jimmaan keessa Bashaashatti dhalatte. Doktor Abiyyi wajjin kutaa 1 haga 8 baratte. Kutaa 8 gizee geettu mootu akka carraa ta'ee biyya Arabaa kana warra deemeetiin daaba bitatu, uffata babbareedaa bitatu, moobaayilii bitatu, bajaajii fa'aa bitatu, mana ijaaratu, suuqii baratu kana jala laaltee mana barumsaa Doktor Abiyyiin biraa baateetiin biyyaa baate, hiriyyaa Doktor Abiyyi waliin baratanii, Abiyyi intala ganda isaatii, kanaaf taxanqaqii jedhanii na as faraara'aa jiru. Dhugumaatiif Abiyyi ijoollee ganda tokkooti. Dhuguma waliin barattani? Bashaasha dhugaadha sun. Waliin barattan moo si moggosumaaf ijoolleen keessan? Taayiseen of hin gorgorin. Si waraaban. Waraabanii barmaamee. Dhugaadha, bara walumaan baranne. Waliin barattan. Kutattu. Ati maaliif bira baatare? Kun akka inni mootummaa ta'u wedhu haati isaa qixxinta sitti hin himne, maaliif haga biyyaa baatu? Sila har'a bakka haadha manaa isaa buutee fa'aa giifti duree fa'aa taataa gasitti amma jaartii dooktorii taatu, sila jaartii mootummaa taata. Yeroo san inni jaalala sin gaafanne yookiin maa hin jaalatin, maaliif amma haga sila biyya ormaa keessatti yoo inni jettu sila amma 6 kiiloo 4 kiiloo keessa teettaa jechuudha. Maaliif carraa akkasii mokkorin egaa waliin baratta? Kenni mootummaa ta'u mee? Kolleejjii deemeeti achiin bakka intala kana argatee gara siitti fuula naanneffannaan aariidhaan biyya Arabaa dhufe malee an. Warqiisdhaaf baajaaji barbaacha biyyaan baane beektu. Baajaajiifis miti, warqiidhaafis miti, biyya alaa kana bakka kunoo gizee namni kolleejjiidhaa biyya garaa gara deemu kana argite, namni garaa gara gargar deemaa miti ree? Yeroo sana keessa illee deeme bakka akka ammaa kana WhatsAppiinii fi Messengerri kun hin jiru. Sagaleen isaa badee waan akkana akkanaati, bakka Zinnaashtu akkas heerumuuf jennaan hinaaffaadhuma namni biyyaa ba'ee baqattuu ta'e beekan. Ati amma yaadumaan ittiin hafte moo gaafatte turte? Ati duratti. Bakka ilma gandaati mitiire. Ilma gandummaa ittiin hafte. Gandummaa fi miti, gaafa kolleejjii baratee inni mootummaa ta'e itti heerumuufin ture. Bakka inni. Jidduu kanatti amartitti harka fudhatte. በጣም ያሳዝናል። Ammallee ati kufteen kuftu bee kufteen kufne Dooktor Abiyyiin dhabdulee Dooktor Aslii argatte, እንደውም nama isa caalaa waggaa 27 barate argatte. Aarii sanarraan kan ka'e kunoo doktor kana moggaasee fi doktorri tokko. Qoy ka seena. Seeni seenaan dubbistaa? Seenaa raffisnee interview goonaa, kanaaf isin jedhee baran. በጣም Kanaaf sababa kanaan amma gizee baay'aatillee doktor jettaanii warri naan jettanu, sababa kanaatiif doktor Aslii kanallee doktorummaa kana wajjin qabsaanee finne beektanii, keenya Amaarin harkaa fudhattus bakka ilma Oromoo kan biraa kan doktor jennaa sanuyyuu barumsa keessatti waggaa 27 akka inni barate kana ragaa anillee bahafe doktorumatti eerumne jechuudha. Qoy seenii qoy naa sobna ka amma achi ati faatilee na bira dhuftan. Taa'i ka seena, taa'i, taa'i. Ishee? Seenaan assalaamu alaikum jechuu Waalaikum barbaade jedhe. bar. Seena waalaikum salaam jechuu barbaada? Seeniyye. Assalaamu alaikum jechuu feeti. Salaamu alaikum jedhe. Hin jettaa? Uummata nagaa gaafadhu, si jaalatani. Salaamu alaikum jedhe, onnee fi kennaa jedhe, kuna muttara kuna. Shukran jedhe. Shukran. Ish. Akka boksiidha. Muttar boksii si oofe. Beer. Ati maamaa jaalatta moo baabaa jaalatta? Akkatti adda. Ana. Uf jaalatta? Eh. La, maamaa jaalatta moo baabaa jaalatta? Waan ol fuudhi qabu. Kan ol fuudhi hin argine. Ana? Ishii ati Jimmittiidha moo Arsittiidha? Arsittiidha? Mama no. Sagalee ol fuudhi haa dhagani. Artitti. Mama immoo. Eh. Baaba no. Artitti. Hunduu Arsittiidha? Eh. Jimmittiin hin jirtu? Jimmitti hin jirtu. Anaan jirtu? Eh. Eessa Ni sodaatte? Waggaa meeqaati? Umurii kee meeqa? 17 ka'a. 7 maalinni kan akka Waggaa 5? 5000. Kuma waggaa 5? Seenaa waggaan keenya kan koo waggaan meeqa? Kaatetiyoo? Thank you. Thank you. Umriin kee meeqa seen? Waggaa 5ti. Haatee meeqa? Waggaa 5. Waggaa Waggaa 5. 5. Maama noo meeqa? Mama. 10? Baaba noo? Baba. Meeqa hin ta'a? Meeqa taati? 70? 80? Ani jaarsa bar. Dulloomeera. Laal. Simo. Waggaa 27 biyya Chaayinaatti baradhee Laal. gaafa haateen fuudhini. Kana. 20, harka afur agarsiiste, 20 jechuudha. Haati 10, isiin 5, abbaan 20 jette. Bareedu. Ati hin qaraataa? Hin qaraataa? Madrasaa dhaqxee? Quraana fiduu deemtee qaraataa jenna. Inni Ramadaanaa dhufeera. Jidduu akkasi ummu seenaa, amma isin haadha seenati, ijoolleen baay'inii gizee eban kunoo doktoriin keessa as miidiyaa irratti faa Lammataa uffata. Qara'uu dhuftee? Eh. Qare. Qare. Akkuma duraatti qabatanii barsiisu. Akkana. Qare. Qare. Akka olaaltu. Ofiis yeroo hunda banattu sana. Kana. Muktaar. Alif. Alif. Ba. Ta. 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 Sa. Jim. Jim. A'a. Eh? Agaruu beektaa? Eh, jette. Sorry. Si bita kabira kan. Karamu, karamu. Alif. እንደርስስል ግቢ Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ko. Dal. Za. Ra. Ain. Zay. Ayin ish. Ai. La zayin siin Kama beekteere. Tanuma ol qabate sana sadii. Em beeka. Kana kana. Te. Kana kana. Kana kana. Kana kana. Kana kana. Eh. Eh. Em barreessa. Goobas. Fuula irratti maal ta'uu barbaadda? Nan bare mataa kiyya sirra. Mataan kee hin bareeda. Fuula irratti gaafa qaraatee quraana xumurte, hafizul quraan hin taate, gaafa barattee barumsa xumurte maal ta'uu barbaadda? እግር ወደ Karoorri ታች kee ነው። maali? Barumsa bara. አዎ፣ Barumsa barattaa? Gaafa xumurte ራስሽን ይመታል። mootummaa ta'uu barbaaddu? Gaafa 5 6 habibadda hiyyaa bara. Oo, gaafa quraana xumurte happy birthday godhachuu feeta? Ishi beekaa sirriitti gisee qaraatee happy birthday sii godha. Ishi? Okay? Bakka hin deemna yeroo biraa walitti deebina seenaan nu rabbashte. እና Hin rabbashne. Rabbashte, rabbashte, seenaa rabbashte, rabbashte. Miisiin hoomee maal si barsiifte? Kunuun qaraate. Barattu mana barumsatti maal baratte? Miisiin. ለምን አታወልቂም? Miisi moo. ያሳ ጥሩ እኮ አይደለም። እንደዚህ Waan ልጅ። abittee waan abittee waan abittee waan abittee. Doktorri kee dabtara fide. Kun quraana fiddee ka ለምን? miisiitti qaraate. Haa fide haa. Dabtara fide ka miisiin si barsiifte fide. ጥሩ አይደለም። Na barsiifte. እውነት እንትን ይዝሻል፣ Hin deebistu ree boqotaa. ካንሰር ያዝ ይይዛል። አታውቅም ይሄን እና ሰዎች ያው seenaan Bakka ሪያ አውልቂ። baay'ee haasaa namatti hin dhiibtu miidiyaa irratti ofii famous ta'uu barbaaddu. Ofii ጉዳይ haa ta'uu ነው። barbaaddi. Seenaa haadha seenallee isin barsiisuuf seenaan itti dhiisuu didde. Haadha seenaa biyya kana dhufte waggaa meeqaati? Waggaa 5 6 3 walumaan dhufnee. Wajjin dhufne akkamitti wal argine namatti gaafa wal xabbaatu isaan እንዴት ነበረ? Messengeraan moo WhatsAppiin moo waliin dhufne moo guyyaan መጀመሪያ walitti dhufnu akkamitti wal xabbaatu namatti hin yaadatta? Qoy seenii yeme bakka malee geenneerraa. Em bare. Seena miira keessa jirti haatee qoy takka wait. Qoyii kun barreessaa duraan jette. Ati duraan barreessaa hin jenne. Kun ani barreesse. Deebii deebisi eegaa jira uummanni si waraabbatu kaameraa sirra qabee gaafa dura wal agarru akkamitti wal xabbatne namatti Messengeraan immoo IMOn immoo kararra walitti dhufne immoo እንዴት ነው? Barreessaa jiru. Akka carraa ta'ee walumaan dhufnee Karaa Laal laal. karaallee walumaan dhufnee Saharaa keessa dabarfannee walumaan dhufne. Kalama hiyyaa Yeroo kalama dhufnellee bakkuma tokko qubanne. Na eegaa kee na eegaa Asii yommuu gadi ba'a koi na eegaa na eegaa. si eegna. Ayi. Bilbila hin qabnu turre mana intarneetii deemnee maatiidhaa dawwalla turre. Maatii biraa yeroo gadi baanee bilbillu kana isin asrii bakkee teessu. Karaa ta'e. Ati yoo san dhuguma maatii keetii bilbiluu bakka nuti nuti irraan deemta moo jaalala sirraan dhaqqabee ittiin ulaa sana deddeemta. Gisee baay'ee anuu si argaa oola. Gisee achi gabba'u chumaan achi sarta gisee hunda'u kanas deemta yookiin achi deemta. Maali na adamsuu barbaaddeeti moo dhuguma maatii keetii bilbiluu karaa ta'e? I am serious. Kolfiin. Egaa jechuun amma fakkeenyaaf nu amma ala kulla haal maatiidhaa dawwaluu gadi baana. Ala kulli haali miti. Ati amma gisee karaa sana irra teennu bakka nuti teennu san Si gaafaati. jedha bara naasaan jira. Nuyi waliin dhufne makiinaa tokko dhufne safara tokko qubanne isin wajji godhattanii kunoo yeroo sana TikTokiin hin jiru. Jiru dabbaa kana laalla qaama dhadhaa jedhanii kana dhiifamu. Hin beektu ati waan kana. Waan amma TikTok irra laalan kana. Facebooknis amma kanas hin jiru ture. Messengeraan haasa'uu WhatsAppii fi IMO kana keessa jiraata beektan namni yeroo sana. Warri biyyaa yeroo sanatti an bilbila hin qabun ture. Neetni bakka guddata illee hin beeku. Biyya kana ammoo irra caalaa namni manuma intarneetaa fa'aa deemee bilbila. Nuyi bakka deemnu hin beeknu. Bakka bakki nuti xiqqoo asitti deemnee miila diddiimaa kan maatiidhuma bilbiluudha. Baba. Isin achi teessu argina turre. Baba. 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 Isi. Wayyo. Barreessin. Gadi qoy gaa. Amma Haate miira keessa jirti bara. Seenaadhaaf Haate miira keessa jirti Bakka bara seen. amma namni asii jala jirtan Ati kun barreessaan jenne. Guys, hundi keessan Ummu Seenaa jira, namni 2400 kun dhaqaatiniin follow godhaa fi Yeroo yeroo biraa achirraan isinii seenaan kenna. Rafte yookiin mana barumsaa deemte sirriitti interview isinii godha, bakka isiin miira keessa galtee ilmoon harkatti kutte. Rakkoodha bareedaa isin kanaaf ilmoo argachuu diddan. Seenaa haatee miira keessa jirti barbannaati. Koika. Laal. Duraani barreesse. Eshi. Duraana barreesse. Duraana barreesse. Duraana barreesse. Duraana barreesse. Duraana barreesse. Dura barreesse. Dura barreesse. Dura barreesse. Amma kanuma himuu haatee afaan qabde. Gawas. Bravo. Amma barreessa. Barreeffadhaa? Barreessa. Kana. Viidiyoo namtichi barjaartii wajjin rafuu fi mucaan haaroftuutu eegu laftitti baree sana. Ana. Ijoolleen baay'een duutu. Daawwattoota keenya kabajamoo, hordoftoonni Ummu Seenaa, chaanaalee Ummu Seenaa, sagantaan Ummu Seenaa waliin qabanne har'aaf asirratti raawwata. Ramadan yeroo seene aga sagantaa biraatiin sagantaa isin bohaarsu walitti deebinuun Barreessa amma. Nagaan nu tura. YouTube channel isii subscribe godhaa fi like godhaa fi share godhaa fi hiriyoota keessanii daddabarsaa. Ummu Seenaa fi haati Seenaa baay'ee isin jaalatti. Anillee gizee amma isin viidiyoo isii kanatti 10,000 guuttaniif isin jaalachuu eegala. Maaliif isin hin beeku waan taateef. Isin hin beeku, ambi maqaa YouTube isiitu har'a dhaga'e. Almost 13,000 moo 4,000 14 qabdi. Itti dabalamaa family ta'aa fi warri asiin jala jirtanillee namni 2500 Ummu Seenaa yoo jettan TikTokii isii jala jira. Profile achi mangattu tuqaa follow godhaa fi maatii ta'aa fi jabeeffadhaa. Isinin jenna. Barreessa. Yeroo gaarii qabaadhaa warri as jirtan, warri Ummu Seenaa jala jirtan. Qoysanii Seenaa gurra na kutte. Amoo. Ase barreessuudha. Okay, baba barreessa. Ase barreessuudha. Silkii lama nuti ta'ee bari mataan hin nyaatu. Ati Seenaa wajjin. Xinnoo cikichik. Kaameraa lama keessa seenu. Innaa Seenaan haa ta'uu dhoggiteerti. Amma mootu iccitiin akkam beektanii Itoophiyaa wanni bilbiluu deemtu hin jiru. Hin waraabinaa bakka sana. Hin waraabinaa. Gizee ma ijaazaa dhuftu bakka nuti hin dhufu sana achi deebiti. As deebiti, achi deebiti. Baraa mucattiin tun na jaalatu ooltu minaamin miskiina aniin doktoraa kun rabbuma kiyyaa jedhee ofitti qabee minaamin.